Harka fuunee daawwattoota keenyaa oduu isin dhageessisaa Usman Kumeeti. Godina addaa Kamisee aanaa Harxummaa gandaa Fursee Murriitti manneen jiraatotaa hedduun balaa ibiddaatiin barbadaa'uun himame. Gareen Command Post balaa kana keessa harka qabaachuullee jiraattonni OMN itti himan. Jiraattota dubbifneerraa bal'inni oduu kanaa akka itti aanutti dhiyaata. Godina addaa Kamiseetti hidhattoota mootummaa jidduutti erga guyyaa kaleessaa wal dhibdeen dhalatee eegalee haalli jiraattota aanaa Harxummaa gandaa Fursee Murrii mudataa jiru daran yaaddessaadha. Haaluma kanaan manneen jiraattotaa hedduun balaa ibiddaatiin barbadaa'ee jira. Akka jiraattonni manitti loltoonni agaazii ilmaan keessan dhiyeessaa jechuun uummata gooluu bira darbanii manneen namoota ibiddaan gubaa jiran. Gandara samurri jamti taame waan kana kaleessa galgalarraa eegalee ganamas itti dabalame gandi tokko guutuutti cufaatti gubate eega mata dureen isaanii hidhattoota gandaati uummata kana dura bu'ee warri bobbaasee kana waa agarsiisu hidhattoota gandaati fi miiloo isaaniiti kan gubee loltoota agaaziiti warra saamanii dhufan. Akka isaan jedhanitti rakkoon kun kan ta'e halkan edaa ture. Balaa kanaan manneen hedduun manca'ee jira. Yeroodhaaf miidhaan namoota irra ga'e hin turre jedhan. Haa ta'uutii qabeenyu hedduun gubataniiru. Miidhaa kanaaf sababaa kan ta'an garee Command Post ta'ullee jiraattonni OMN itti himan. Sababaan miidhaan kun dhaqqabuu danda'eef mormiilee achitti geggeeffamaa jiruu fi guyyaa kaleessaa ammoo wal dhibdee loltoota mootummaa jidduutti dhalateen akka ta'e siman. Balaa kanaan beelladootaa fi qabeenya jiraattota irra miidhaan hamaan dhaqqabeera jedhan. Gubate kamisa jira kamisa mana jala jirti wajjin gubate midhaan galchitan mana keessa jira wajjin gubate kun waan isaaf bilisa ta'e tokko jechuudha. Uummatni sakitti waan rasaasa kaleessa banamee ture ammas uummati baqatee daggala waan jiruuf akkasitti gaafatan gandarratti rasaasa baname ganda kullaa gargatan ittuma kaaniiti shidanii biraa fudhan. Akka isaan jedhanitti balaan kun halkan waan dhaqqabeef to'achuudhaaf haalaan rakkisaa ture. Wayita sanitti bubbeen waan tureef ibiddi kun ollaa irraa gara ollaatti ceehuun manneen jiraattotaa hedduu balaa kanaaf saaxilamaniiru jedhan. Namichi tilmaamaangaa manni hedduudhaa ganda tokko irraa darbeen sila gandi gargallaadha jira akka ganda sadiitti jedhamuu danda'ama walumaa galatti ganda hijiraa jedhamtu warra abbaa salaam jedhama gandi sun gabaabumatti gandi sun guutuu cufatti gidduutti shidame. Jiraattonis balaa kallattiidhaan isaan irratti aggaamame kana balaaleffatanii qaamota badii irratti bobba'an ammoo ofirraa eettisuuf murannoo qabaachuu namni kun himan. Wanti waan jala haasoo miti hanga dandeenyetti waan kana amma dandeenyu wal cinaa dhaabbanne qabeenya keenya baduurraa waan barbaadeessu kana ofirraa dhorkuu qabnaa yaaduu qaba uummati. Wal dhibdee milishoota mootummaa jidduutti guyyaa kaleessaa dhalateen ammoo lubbuun namaatis darbuu himanii ammas haalli jiru hedduu ulfaataa ta'uu dubbatan. Kaleessa nagaa eegsiftuun naannoo Affaarii fi Oromoo gidduu jirtu tokko ni du'e dura ta'an qabee sunis Mamad Aliitee jedhaniin dura ta'an gandachaa immoo gubate kana immoo Samboruu Fadaan inni madaa'e inni qaama uummata keessaa immoo Shaafii Fadaamuun innis madaa'e mana asinaa jira jechuudha. Dargaggoo Mustafaa Muktaar magaalaa Awwadaa irraa qabamee gara mooraa leenjii waraana Xollaayitti fudhatamee reebicha irratti raawwatameen ajjeefamuu hiriyyaan isaa dubbate. Reeffi dargaggoo kanaa maatii isaatiif kan hin kennamne ta'ulleen himameera. Itichaa guddataa akka ta'utti dhiyeessa. Dargaggoon umurii waggaa 25 maqaan isaa Mustafaa Muktaar jedhamu mana hidhaa garagaraatti mootummaa wayyaaniidhaan sarbamaatti kan ture mooraa leenjii waraana Xollaayitti erga dabarfame ajjeefamuusaa namni waa'ee dargaggoo kanaa itti dhiyeenyaan beekan tokko OMN'tti himanii. Mustafa ennaa shoror keessitoota jedhaniituma qabanii cafaqanii kamala kaambii addeellee geessanii hidhani hedduu rukutamee bakka gamoonnaa hojjeesan gama Xollaa akkuma itti geessanitti achumatti kaambumatti du'ee bakka isuma yeraa san osoo wal'aan kan argatiin gama Xollaa dabarsa Xollaa yeroo dhaqe achumatti bakka boqotee reebamuudhaan hedduu baay'ee reebamee guddamee jira. Namni kun akka jedhanitti dargaggoon kun magaalaa Awwadaa irraa humnoota waraana mootummaa wayyaaneedhaan gara mana hidhaa birootti wayita dabarfame miidhaa guddaan qaama isaarra ga'ee jiru falaa fi yaala osoo hin argatiin hidhaarraa hidhaatti dabarfamuun caalmaattiyyuu garaa jabeenyummaa mootummaa kanaa kan agarsiisuudhaas jedhaniiru. Dargaggoo Mustafaan abjuusaa ganamaa Oromiyaa walaboomtee fi saba Oromoo bilisoome arguuf osoo carraaqu addunyaa kanarraa humnoota wayyaaneen ajjeefamuusaa dhageenyus reeffa isaa arginee maatii fi firoottan isaa kabajaan osoo hin awwaaliin hafuun keenya immoo godaannisa oromummaa keenyaa daran ammeessee jira jechuunis namni kun dubbataniiru.
Innaa reeffa isaatillee amma arguu hin dandeenye achumatti akka godhanii siisaa waalamuu dhabuu hundee akkatti fudhannu hin agarreedha. Yeroon kaambii addeellee gaafadhu dhimmi kun nun laallattuu gama waajjira bulchiinsa magaalaa Awwadaa danda'e kumaan dibooftii gaafadhu jedha. Kumaan dibooftii inni lola bakka nurraa deemu waa'ee kanaan hin galchu nuti nurraa deemu maal barbaadda balbala kana baatee deessaa jedhe. Gochoonni sukkaneessaan akkasii kun bara kanatti mootummaa wayyaaneedhaan saba Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru bilisummaadhaan yoo dhugoome malee madaan sabichaa kan qooro miti kan jedhani namni kun hidhannoon meeshaa waraanaa sabichaaf murteessaa ta'us dhaamanii jiru. Atileetiin Oromoo Muhammad Abdurrazaaq biyya Biriitiin gama kibbaa magaalaa Gilooster Shaayirii jedhamtu keessatti ajjeefamee argame. Muhammad fiigicha maraatoonii walakkaa Kaardiif kan dhiheenya hinjifate irratti dararaa mootummaan wayyaanee lammiilee nagaarraan gahaa jiru balaaleffachuun harka isaa wal jala qaxxaamursee mallattoo diddaa agarsiisaa turuun ni yaadatama. Abdii Fiixeem gabaasa qaba. Gaazexaan biyya Ingiliz tokko akka gabaasetti Gloucestershire gama kibbaa Qeesiiston jedhamtu keessatti jala bultii guyyaa dhaloota Yesuus Kiristoos ajjeefame reeffisaa kan argame atileetiin Oromoo kun daa'imummaa isaatiin ture kan inni biyyarraa ba'ee jedha. Qorannoo ajjechaa kanaarratti kan hojjechaatti jiran poolisiin biyyattii James Rico namni kun bakka argametti utuu hin taane kan ajjeefame bakka biraatti ajjeefame kan achitti gatame fakkaata erga jedhaniin booda ajjechaa kana kanneen qoratan yakka kana bira ga'uudhaaf dadhabbii malee irratti hojjechaatti jirraa jedhani. Poolisiin akka jedhutti hanga torban sadan darbanitti Muhammad kan inni jiraatu qe'ee Swansea jedhamtu keessa booda mucaasaa barbaacha gara Bristolitti dhufeetu kan inni namaan waraanamee ajjeefame. Muhammad akka poolisiin jedhutti haadha mucaasaa kana waliin gargar ba'aniiru. Dhaabbati baqattootaa biyyattii akka madda oduu biyyattiif ibsetti Muhammad kan inni Itiyoophiyaatii gara Bristol baqattummaadhaan dhufe daa'imummaa isaatiini. Booda hawaasa Oromoof kan biroo naannoo sana jiraatan biratti jaalala guddaa nama horate yoo ta'u namni Muhammad jedhee maqaasaa guutuun isa waamu hin jiru hundumtuu moo jedhee waamaa jedha. Moon atileetii jabaadhaa jedha ajjechaasaa kana kan gabaase gaazexaan biyyattii kun maraatoonii walakkaa Kaardiif irratti sa'aatii 1 daqiiqaa 37 seenuudhaan yoo xumuru harka isaa wal jala qaxxaamursuudhaan cabinsa mirga namoomaa mootummaan Itiyoophiyaa uummata isaarraan Itiyoophiyaa keessatti raawwataa jiru gara qalbii addunyaatti fiduudhaaf nama yaaledha jedha gaazexaan kun. Reebicha dararaa fi hidhaa mootummaan Itiyoophiyaa maatii isaarraan ga'aa turerraan kan ka'e Itiyoophiyaa gadi dhiisee ba'uuf dirqamee kan jedhu maddi oduu kun moon waggoottan 14 darban kolugaltummaan biyyattii keessa jiraachuu isaallee gabaasee jira. Muhammad mul'atisaa gara biyyaatti deebi'ee bilisummaa saba Oromootiif falmuu ture kan jedhu gaazexaan kun guyyaa inni dorgommii qabaachaa ture tokkorratti hiriyaansaa biyya hidhattoota mootummaatiin ajjeefamuu dhaga'ee miiranni keessa turellee gabaasee jira. Moon aanaa Talgraas jedhamtu keessatti fiigicha qofaan miti kan inni beekamu akka aangaa'ooti naannichaa jedhanitti tapha kubbaa miillaan illee garee garaagaraatiif taphataa ture. Kan nuti moo yaadannu aanaa keenyaaf fiigicha fiiguusaa fi taphataa kubbaa miillaa keenyaa ta'uusaa qofaa otoo hin taane jaalalanni saba isaa Oromootaaf qabullee hedduu jaallannaafi jedhu Wiiliyaam Pool. Hawaasa keenyaafis ta'e saba keessaa dhalateef mararsiifannaa guddaa kan qabu dargaggeessa jabaa dhabnee jedhu namni kun. Wiiliyaam Pool itti dabaluunis akka jedhanitti Teelgraas keessatti namni moo wallaale hin jiru yakki moo irratti raawwate kun baay'ee nu suukanneessee jiraa jedhani. Kanaaf hanga nama yakka kana moo irratti raawwate gara seeraatti finnuutti irriban qabnuu jedhan Wiiliyaam Pool. Manni murtii federaalaa Itiyoophiyaa dhaddachaa 19ffaa ammajjii 3 bara 2017 ooleen miseensota sagaleen keenya haadha gamoo 20 irratti hidhaa waggaa 5 fi baatii 6 itti murteessee jira. Gabaasa kanaaf Abdii Fiixee. Manni murtii federaalaa Itiyoophiyaa dhaddacha 19ffaa oolmaasaa amajjii 3 bara 2017 ooleen namoota 19 galmee himatamaa Kadir Muhammad jedhu jalatti himataa ba'e tokkoon tokkoo isaanii irratti murtii hidhaa gannaa 5 fi ji'a 6tti murteessee jira. Himatamtooti kun Kadir Muhammadin dabalatee namoota 20. Isaan keessaa himatamaa tokko irratti ammoo hidhaa ganna 4 fi baatii 5 murteesse manni murtii kun. Gabaasaan Addis Standard akka jedhutti manni murtii olaanaa biyyattii namoota kana kan himate shororkeessummaa fi yakkoota shororkeessummaa wal qabataniin yoo ta'u oolmaa muddee 21 bara 2016 ooleen himatamtooti kun hundi himata ittiin himatamaniif yakkamtoota jedhe manni murtichaa itti murteessee jira jedha Addis Standard.
Isaan kana keessaa namooti lama jechuunis Khalid Mahammadii fi Darsemmaa Soorii namooti jedhaman gaazexeessitoota raadiyoo Bilaal jedhurraa hojjetaa turanii jedha Addis Istaandaard. Namni hidhaan ganna 4 fi baatii 5 itti murtaa'e Darsemmaa Sooriiti. Sababaansaas Addis Istaandaard haasaa mana murtii sana waabeffachuun akka gabaasetti namni kun dhukkuba sombaan waan dhiphatuufi jedha. Himatamtooti kun wayita murtoon sun dubbifamaa turetti sagalee isaanii ol fudhachuudhaan afaan Amaaraatiin sagaleen keenya haa dhaga'amuu jechuun lallabaa akka turanis Addis Istaandaard gabaasee jira. Manni murtii sun maatiif hiriyoottan himatamtoota kanaatiin akka guutee ture kan gabaase Addis Istaandaard murtoon sun namoota hunda kan rifaasisee fi kan aarse ture jedha. Abukaattoon himatamtoota kanaa obbo Mustafaa Seif Sulamaan murtoon sun kan haqa irratti hundaa'e miti jedhu kan dubbisi Addis Istaandaard. Isaan keessaa namooti 4 maqaan isaanii Ibrahim Qamar, Fitsum Cherannat, Sheesuddiin Nasraddiinii fi Usmaan Abdoo jedhaman ibidda mana hidhaa Qilinxootti lubbuu hidhamtootaa hedduu baduuf sababaa ta'e sana qabsiiftanii jechuun kanneen himataman namoota 38 keessaa kanneen qofaatti dabalataan himatamanidha. Mootummaan kan hoogganamu maddi oduu Faanaa Broadcasting gama isaatiin himatamtooti kun saboota biyyattii gidduutti rakkoo uumuu, uummata walitti buusuu, Finfinneef magaalaalee biroo keessatti waraqaalee hokkaraaf madda ta'an garaagaraa maxxansuudhaan masjiida keessa facaasuu, maadhee ISIS biyya keessatti gadi dhaabuuf tattaafachuu, namoota miseensa sagaleen keenya haa dhaga'amuu kanneen hidhaa keessa jiran karaa seeraan ala ta'een walaba baasuuf carraaqaa turanii ittiin jedhee jira. BBC'n akka jedhutti mootummaan Itoophiyaa yeroo adda addaatti seera labsii farra shororkeessummaa sana da'annoo godhachuudhaan sagalee uummataa ukkaamsuuf tattaaffii guddaa gochuusaa gabaasaa dhaabbata mirga namoomaa waabeffachuun gabaasee jira. Gareen sagaleen keenya haa dhaga'amuu kan har'a murtoon itti darbe kun kan jalqaba himataman bara 2014 yoo ta'u bara 2015 isaan keessaa himatamtoota 18 seera farra shororkeessummaan himatamanii hidhaan hanga ganna 22tti kan itti murtaa'e turaniiru. Isaan kun kan isaan hidhaman ganna 3 dura mootummaan hojii amantii keessa harka galfatee jechuun hiriira mormii utuu geggeessanii ture. Godina Harargee lixaa aanaa Odaa Bultumitti qabeenya barbadaa'eef tokkoon keessan qarshii 400 kafalaa jechuun loltoota wayyaaneetiin dirqisiifamaa jiraachuu jiraattonni OMN itti himan. Gochaan kun haaluma wal fakkaatuun gandoota baadiyaa aanaa Gammachiis keessattis bal'inaan itti fufee jira. Itichaa guddataa waan qindeesse qaba. Mootummaan wayyaanee karoora dogongoraa kan qabeenyaa fi maalummaa saba Oromoo sarbuu baasuudhaan hojiitti hiikuudhaaf qophaa'u waliin wal qabate mormii cimaan kutaalee Oromiyaa bal'oo keessatti gaggeeffamaatti jiraachuun wayyaanee irratti raafama siyaasaa guddaa dhaqqabsiisaatti jiraachuu odeeffannoon Oromiyaa kutaalee garaagaraarraa arganne ni mul'isa. Mormii waggaa tokko oliif itti fufinsaan gaggeeffamaa jiru kana keessatti lammiilee nagaan kumaatamatti lakkaa'aman ajjeefamuun isaanii garaa nyaachuudhaan quuquu dide waa'ee qabeenya barbadaa'ee miidiyaalee biyyattii irratti afarsuun itti xiqqaate lammiileen akka qabeenya bade kaffalaniif humnaan dirqisiisaa jiraachuu isaanii kan nuuf himan jiraattota godina Harargee lixaa aanaa Odaa Bultumi. Godina Harargee lixaa aanaa Odaa Bultumitti rakkoon jiru fakkeenyaaf asitti qonnaan bultoota irratti rakkoo guddaatu hojjetamaa jira. Fakkeenyaaf kafaltii humnaan oliidha. Jaamee kun kafaltii humnaa olii kafaltii nama tokkicha irratti jechuun qarshii 400 kafalaadha jechuudha. Jaamee afartaanii jiranii uummannileen bakka irraa kafaluu dhabee ministeerri bakka irraa kafaluu dhabee mana hidhatti hidhamaa jira. Kafaltiin kun warshaalee adda addaa barana gubatan. Sababa gartee hiriiratiif jalqabatee gubatanii fi makiinolee gubatanii barbadaa'an. Makiinaa mootummaadhaan waajjira adda addaa fayyadamuu barbaadeeffaman san deebisnee ijaaruudhaaf kafaltii dirqama qarshii 400 kafaluu qabdanii jedhanii uummata hiraarsaa jiran. Saamichi maallaqa dirqisiisanii uummatarraa walitti qabuu kun kan adeemsifamaatti jiru aanaa Odaa Bultum keessatti qofa osoo hin taane godina Harargee lixaa gandoota baadiyaa aanaa Gammachiis keessattis bal'inaan kan itti fufee jiru ta'u jiraataan aanaa Odaa Bultum irraa dubbisne kun OMN itti himaniiru.
aanaalee biroo keessatti illee raawwachaa jiran fakkeenyaaf aanaalee godina Harargee lixaa keessa jiran jala jiran jettu fakkeenyaa kaafne aanaa Gammachiis keessatti gochaan kun jabeessee hammeessee raawwachaa jira. Fakkeenyaaf araddaa aanaa Gammachiis araddaalee aanaa Gammachiis jala jiran keessaa siree guddoo araddaa Bareemoo araddaa Rukeellee Agamtii araddaalee akka Dagaagaa araddaalee hunda keessatti wanni kun raawwatannamee raawwatamaa jiru. Kafaltii humnaa oliidha uummanni itti hiraarfamaa jiru kun gaggeeffamaatuma jira as keessa qofaani. Galmee gurmeessa ayyaanoofaa jalatti kanneen himataman dhimma hoogganoota KFO irratti ragaa abbaa alangaa hafee dhaga'uuf manni murtii beellama qabee jira. Abdii Fixee dabalata qaba. Manni murtii federaalaa dhaddacha guyyaa gaafa mudde 28 bara 2016 ooleen ragaa namoota lama dhaggeeffateera. Abbaan alangaa himatamaa ja'affaa obbo Galaanaa Nagaraa fi himatamaa 11ffaa Bayyanaa Ruudaa irratti namoota ragaa ba'an dhiyaachuu isaanii erga abbaa murtiin beeksiseen booda qabxii ragaa isaanis dhiyeessee jira jedha. Human Rights Project akka gabaasetti dhaddacha kanarratti obbo Dajanee Xaafaa adeemsi mana murtii sanaa gama abbaa alangaanis ta'e gama abbootii murtiitiin kan toora isaa hin eegneef kan haqarraa fagaate ta'uu sagaleen ibsatanii jiru jedha. Dhaddacha sana gara waaree boodaa abbaan alangaa ragaan isaa akka hin dhiyaanne bilbilas deebisaa akka hin jirre waan abbaa murtiif ibseef beellamni ittaanu amajjii 3 hanga amajjii 5tti guyyoota jiran keessatti ragaalee abbaa alangaa dhaga'uudhaaf beellama biraa qabee jira jedha. Gama abukaattoo himatamtootaatiin namni ragaa himatamaa irratti ba'u tokko dhiyaachuudhaan yoo baate manni murtii qabamee akka dhiyaatu taasisuu otoo danda'u akkasumaan callisuun adeemsa seeraa akka hin taaneef maammiloottan isaanii sababaa xixiqqoo akkasiitiin mana hidhaa keessatti akka hin dararamneef gaafataniiru jedha Human Rights Project. Gama biraan obbo Baqqalaa Garbaa abbaan alangaa ragaa qaba jedhu hunda otoo yeroon dhiyeeffachuuf humna isaa itti qabu beekaa lafarra nu harkisaa jira jechuun abbaa murtii irratti himataniiru jedha gabaasi kun. Haala nuti keessa jirru kan hubachuu danda'u nama rakkoon nurra ga'aatti jiru irra ga'e qofaadhaa kan jedhan obbo Baqqalaa Garbaa mootummaan karaa abbaa alangaa humna qabu nurratti agarsiisuu hin qabu jechuu isaanis gabaaseera. Otoo abbaan alangaa guyyaa guyyaan ragaa nan qaba jedhu 5 dhiyeeffate illee guyyaa 8 keessatti dhaddachi kun raawwachuu mala ture jechuu isaanis Human Rights Project gabaasee jira. Obbo Baqqalaa Garbaa namni nurratti ragaa ta'uuf mallatteesse erga mallatteesse qabamee dhiyaachuu qaba jechuu isaanis gabaasa kana keessatti eereera. Ragooliin abbaan alangaa himatamtoota kanarratti dhiyeessaa jiru akka toora hin qabne kan wal buuse akka ta'eef akkasumas kan adeemsa mana murtii hin eegne ta'uu abbootiin murtiis mufannaan abbaa alangaaf ibsuu isaanii Human Rights Project gabaasa isaa kana keessatti tuqeera. Abbaan murtiis namooti ragaa ba'uuf tole jedhanii mallatteessanii garuu hafan beellama ittaanu irratti qabamanii akka dhiyaatan ajajuusaa Human Rights Project gabaasee jira. Dhumarratti oduu gaddaam. Baroota dheeraaf gaazexaa bariisaa hojjechuun kan beekaman gaazexeessaa Bulloo Sibaa dhalatanii waggaa 66tti addunyaa kanarraa du'an boqotanii jiran. Gaazexeessaa Bulloon dawaa heexoo fudhatanii kan lubbuun darban yoo ta'an sirni awwaalchaa dilbata darbee bakka dhaloota isaanii magaalaa Shaashamannee ganda Buttee jedhamutti raawwatamee jira. Guutuun gabaasa kanaa akka taanutti dhiyaata. Gaazexeessaa Bulloo Sibaa aduu jimaata darbee magaalaa Finfinnee keessatti addunyaa kanarraa du'an boqotanii jiru. Gaazexeessaa Bulloon bara lubbuun jiranitti nama dandeettii guddaa horatanii fi quuqama saba isaanii qaban ta'uudhaan kan isaan beekaman. Ogummaa gaazexeessummaa bara dheeraa kan qabanii fi gaazexaa bariisaa bu'uureessuun waggoota hedduuf hojjechuun nama qooda olaanaa bahaa turan. Baroota sirna abbootii irree darbanitti wayita aadaa fi afaan Oromoo itti dubbatamuun dadhabametti gaazexaa barreessuun eenyummaa saba isaanii ibsaa turan. Obboleessi isaanii Dr. Seifuu Shukaaree akka nuuf himanitti gaazexeessaa Bulloon gaafa lubbuun jiranitti uummata isaanii biratti nama jaalalaa fi kabaja olaanaa qabanidha. Guyyoota muraasa dura dawaa heexoo fudhachuun lubbuun darbuu isaanii gadda jabaa nutti uumeera jedhan. Abbaan kiyyaaf abbaan isaa gara haadha takka irraa dhalatanii abbaan isaa maadha abbaa kiyyaati. Abbaan kiyya narraa daa'imummaa dure abbaa isaatiin na guddise. Bulloo ammoo natu guddise jechuu yaala. Akka natti manitti nama sani akka dunnuu du'ee dhukkubsannee dunnuma qoricha wayii fudhatee achi garaa na gube jedhee ciise jedhanii qoricha heexoo fudhate jechaa dhaga. Mameera maaliif qorichi heexoo hagara nama ajjeesaan turre anillee dur fudhataatuma ture maaf akkan akka ta'e hin beeku. Bara 1970 irraa eegalanii sabni isaanii dammaqina akka argatuuf gaazexaa bariisaa bu'uureessuun hojjechaa turan.
1970 keessa akka Gireegooriititti Addis Ababatti ramadamee hojjetaa ture. Bariisaa keessa hojjetaa ture. Innaa san bariisaan ka mootummaatii miti. Urgasanii bariisama keessa ture. Leenjii adda addaa fudhataa achuma ture. Oromoon yaada isaa karaa ibsatuun qarrabanee kutaa adda addaa keessa deemaati yaada isaanii fudhataa ture. Waggaa tokko dura soorama kan bahan gaazexeessaa Bulloon haga gaafa addunyaa kana gubbaa lubbuun jiranitti namoota irko maleeyyii ta'an gargaaraa turuu Dooktor Seefuun nutti himan. Amma waggaa tokkoon dura kanatti fakkaata mootummaan suura taabaas arabaafata kenneefi urgasanii Finfinnee maaf Shaashamannee deddeemaa nama gargaaraa karakkate gargaaraa hunda jiruun. Haga kutaa 8 achuma magaalaa Shaashamanneetti barataa kan turan yoo ta'an sadarkaa lammaffaa ammoo godina Goojamitti baratanii xumuruu Dooktor Seefuun ibsanii jiru. Gaazexeessaa Bulloon dhalatanii waggaa 66tti kan boqotanii fi akkasumas maatii horatanii abbaa ilmaan 4 turan. Sirni awwaalchaa bakka dhaloota isaanii magaalaa Shaashamannee Gandaa Buttee jedhamutti aduu dilbata darbee raawwatamuullee Dooktor Seefuun nutti himanii jiru. Egaan daawwattoota keenyaa oduun sa'aatiif kanaaf qabnu kanuma hagammaatti nu daawwachuu keessaniif galatoomaa jechaa gama kiyyaan turtii gaarii. Warri OMN'n karaa bilbilaatiin hordoftan lakkoofsi kanaan dura ittiin hordofaa turtan jijjiiramuusaa isin beeksifna. Haaluma kanaan lakkoofsofni haaromni tolaan OMN ittiin dhageeffachuu dandeessan kanneen United States keessa jiraattan 641-552-5055 United Kingdom 0330-332-6333 Germany 518-090-4047 Norway 219532 08 Sweden 08 031 Italy 06 South Africa yookaan Afrikaa kibbaa 271 210 03 Australia 0280 72 5170 irratti nu dhageeffachuu dandeettan. Biyyoota birootiif lakkoofsa haaraa akkuma baafneen isin beeksifna. Galatoomaa OMN. Gommii qabaachaa ture tokko irratti hiriyaansaa biyya hidhattoota mootummaatiin ajjeefamuu dhaga'ee miiranni keessa turellee gabaasee jira. Moon aanaa Talgraas jedhamtu keessatti fiigicha qofaan miti kan inni beekamu akka aangaa'oti naannichaa jedhanitti tapha kubbaa miillaan illee garee garaagaraatiif taphataa ture. Kan nuti moo yaadannu aanaa keenyaaf fiigicha fiiguusaa fi taphataa kubbaa miillaa keenyaa ta'uusaa qofaa otoo hin taane jaalalanni sabasaa Oromootaaf qabullee hedduu jaallannaafi jedhu Wiiliyaam Pool. Hawaasa keenyaafis ta'e saba keessaa dhalateef mararsiifannaa guddaa kan qabu dargaggeessa jabaa dhabnee jedhu namni kun. Wiiliyaam Pool itti dabaluunis akka jedhanitti Teelgraas keessatti namni moo wallaale hin jiru. Yakki moo irratti raawwate kun baay'ee nu suukanneessee jiraa jedhani. Kanaaf hanga nama yakka kana moo irratti raawwate gara seeraatti finnuutti irriba hin qabnuu jedhan Wiiliyaam Pool. Manni murtii federaalaa Itoophiyaa dhaddachaa 19ffaa ammajjii 3 bara 2017 ooleen miseensota sagaleen keenya haadha gamoo 20 irratti hidhaa waggaa 5 fi baatii 6 itti murteessee jira. Gabaasa kanaaf Abdii Fiixee.
Manni murtii federaalaa Itoophiyaa dhaddacha 19ffaa oolmaasaa amajji 3 bara 2017 ooleen namoota 19 galmee himatamaa Kadir Mahammad jedhu jalatti himataa ba'e tokkoon tokkoo isaanii irratti murtii hidhaa gannaa 5 fi ji'a 6tti murteessee jira. Himatamtooti kun Kadir Mahammadin dabalatee namoota 20. Isaan keessaa himatamaa tokko irratti ammoo hidhaa ganna 4 fi baatii 5 murteesse manni murtii kun. Gabaasaan Addis Standard akka jedhutti manni murtii olaanaa biyyattii namoota kana kan himate shororkeessummaa fi yakkoota shororkeessummaa wal qabataniin yoo ta'u oolmaa muddee 21 bara 2016 ooleen himatamtooti kun hundi himata ittiin himatamaniif yakkamtoota jedhee manni murtichaa itti murteessee jira jedha Addis Standard. Isaan kana keessaa namooti lama jechuunis Khalid Mahammadii fi Darsemmaa Soorii namooti jedhaman gaazexeessitoota raadiyoo Bilaal jedhurraa hojjetaa turanii jedha Addis Standard. Namni hidhaan ganna 4 fi baatii 5 itti murtaa'e Darsemmaa Sooriiti. Sababaansaas Addis Standard haasaa mana murtii sana waabeffachuun akka gabaasetti namni kun dhukkuba sombaan waan dhiphatuufi jedha. Himatamtooti kun wayita murtoon sun dubbifamaa turetti sagalee isaanii ol fudhachuudhaan afaan Amaaraatiin sagaleen keenya haa dhaga'amuu jechuun lallabaa akka turanis Addis Standard gabaasee jira. Manni murtii sun maatiif hiriyoottan himatamtoota kanaatiin akka guutee ture kan gabaase Addis Standard murtoon sun namoota hunda kan rifaasisee fi kan aarse ture jedha. Abukaattoon himatamtoota kanaa obbo Mustafaa Seif Sulamaan murtoon sun kan haqa irratti hundaa'e miti jedhu kan dubbisi Addis Standard. Isaan keessaa namooti 4 maqaan isaanii Ibrahim Qamar, Fitsum Cherannat, Sheesuddin Nasraddinii fi Usmaan Abdoo jedhaman ibidda mana hidhaa Qilinxootti lubbuu hidhamtootaa hedduu baduuf sababaa ta'e sana qabsiiftanii jechuun kanneen himataman namoota 38 keessaa kanneen qofaatti dabalataan himatamanidha. Mootummaan kan hoogganamu maddi oduu Faanaa Broadcasting gama isaatiin himatamtooti kun saboota biyyattii gidduutti rakkoo uumuu, uummata walitti buusuu, Finfinneef magaalaalee biroo keessatti waraqaalee hokkaraaf madda ta'an garaagaraa maxxansuudhaan masjiida keessa facaasuu, maadhee ISIS biyya keessatti gadi dhaabuuf tattaafachuu, namoota miseensa sagaleen keenya haa dhaga'amuu kanneen hidhaa keessa jiran karaa seeraan ala ta'een walaba baasuuf carraaqaa turanii ittiin jedhee jira. BBC'n akka jedhutti mootummaan Itoophiyaa yeroo adda addaatti seera labsii farra shororkeessummaa sana da'annoo godhachuudhaan sagalee uummataa ukkaamsuuf tattaaffii guddaa gochuusaa gabaasaa dhaabbata mirga namoomaa waabeffachuun gabaasee jira. Gareen sagaleen keenya haa dhaga'amuu kan har'a murtoon itti darbe kun kan ragaalee abbaa alangaa dhaga'uudhaaf beellama biraa qabee jira jedha. Gama abukaattoo himatamtootaatiin namni ragaa himatamaa irratti ba'u tokko dhiyaachuudhaan yoo baate manni murtii qabamee akka dhiyaatu taasisuu otoo danda'u akkasumaan callisuun adeemsa seeraa akka hin taaneef maammiloottan isaanii sababaa xixiqqoo akkasiitiin mana hidhaa keessatti akka hin dararamneef gaafataniiru jedha Human Rights Project. Gama biraan obbo Baqqalaa Garbaa abbaan alangaa ragaa qaba jedhu hunda otoo yeroon dhiyeeffachuuf humna isaa itti qabu beekaa lafarra nu harkisaa jira jechuun abbaa murtii irratti himataniiru jedha gabaasi kun. Haala nuti keessa jirru kan hubachuu danda'u nama rakkoon nurra ga'aatti jiru irra ga'e qofaadhaa kan jedhan obbo Baqqalaa Garbaa mootummaan karaa abbaa alangaa humna qabu nurratti agarsiisuu hin qabu jechuu isaanis gabaaseera. Otoo abbaan alangaa guyyaa guyyaan ragaa nan qaba jedhu 5 dhiyeeffate illee guyyaa 8 keessatti dhaddachi kun raawwachuu mala ture jechuu isaanis Human Rights Project gabaasee jira. Obbo Baqqalaa Garbaa namni nurratti ragaa ta'uuf mallatteesse erga mallatteesse qabamee dhiyaachuu qaba jechuu isaanis gabaasa kana keessatti eereera. Ragooliin abbaan alangaa himatamtoota kanarratti dhiyeessaa jiru akka toora hin qabne kan wal buuse akka ta'eef akkasumas kan adeemsa mana murtii hin eegne ta'uu abbootiin murtiis mufannaan abbaa alangaaf ibsuu isaanii Human Rights Project gabaasa isaa kana keessatti tuqeera. Abbaan murtiis namooti ragaa ba'uuf tole jedhanii mallatteessanii garuu hafan beellama ittaanu irratti qabamanii akka dhiyaatan ajajuusaa Human Rights Project gabaasee jira. Dhumarratti oduu gaddaam baroota dheeraaf gaazexaa bariisaa hojjechuun kan beekaman gaazexeessaa Bulloo Sibaa dhalatanii waggaa 66tti addunyaa kanarraa du'an boqotanii jiran. Gaazexeessaa Bulloon dawaa heexoo fudhatanii kan lubbuun darban yoo ta'an sirni awwaalchaa dilbata darbee bakka dhaloota isaanii magaalaa Shaashamannee ganda Buttee jedhamutti raawwatamee jira. Guutuun gabaasa kanaa akka itti aanutti dhiyaata.
Gaazexeessaa Bulloo Simbaa aduu jimaata darbee magaalaa Finfinnee keessatti addunyaa kanarraa du'aan boqotanii jiru. Gaazexeessaa Bulloon bara lubbuun jiranitti nama dandeettii guddaa horatanii fi quuqamaa saba isaanii qaban ta'uudhaan kan isaan beekaman. Ogummaa gaazexeessummaa bara dheeraa kan qabanii fi gaazexaa bariisaa bu'uureessuun waggoota hedduuf hojjechuun nama qooda olaanaa bahaa turan. Baroota sirna abbootii irree darbanitti wayita aadaa fi afaan Oromoo itti dubbatamuun dadhabametti gaazexaa barreessuun eenyummaa saba isaanii ibsaa turan. Obboleessi isaanii Dr. Seifuu Shukaaree akka nuuf himanitti gaazexeessaa Bulloon gaafa lubbuun jiranitti uummata isaanii biratti nama jaalalaa fi kabaja olaanaa qabanidha. Guyyoota muraasa dura dawaa heexoo fudhachuun lubbuun darbuu isaanii gadda jabaa nutti uumeera jedhan. Abbaan kiyyaaf abbaan isaa gara haadha takka irraa dhalatanii abbaan isaa maadha abbaa kiyyaati. Abbaan kiyya narraa daa'imummaa dure abbaa isaatiin na guddise. Bulloo ammoo natu guddise jechuu yaala. Akka natti manitti nama sani akka dunnuu du'ee dhukkubsannee dunnuma qoricha wayii fudhatee achi garaa na gube jedhee ciise jedhanii qoricha heexoo fudhate jechaa dhaga. Mameera maaliif qorichi heexoo hagara nama ajjeesaan turre anillee dur fudhataatuma ture maaf akkan akka ta'e hin beeku. Bara 1970 irraa eegalanii sabni isaanii dammaqina akka argatuuf gaazexaa bariisaa bu'uureessuun hojjechaa turan. 1970 keessa akka Gireegooriititti Addis Ababatti ramadamee hojjetaa ture. Bariisaa keessa hojjetaa ture. Innaa san bariisaan ka mootummaatii miti. Urgasanii bariisama keessa ture. Leenjii adda addaa fudhataa achuma ture. Oromoon yaada isaa karaa ibsatuun karrabanee kutaa adda addaa keessa deemaati yaada isaanii fudhataa ture. Waggaa tokko dura soorama kan bahan gaazexeessaa Bulloon haga gaafa addunyaa kana gubbaa lubbuun jiranitti namoota irko maleeyyii ta'an gargaaraa turuu Dr. Seifuun nutti himan. Amma daniituma qabanii cafaqanii akka malee kaambii addeellee hiikanii hidhani. Hedduu rukutamee bakka gamoonnaa hojjetan. Gamoota ollaa akkuma itti geessanitti achumatti kaambumatti du'ee bakka. Isuma yeraa san osoo wal'aan kan argatiin gamoota ollaa dabarsa. Ollaa yeroo dhaqe achumatti bakka boqotee reebamuudhaan hedduu baay'ee reebamee guddameera. Namni kun akka jedhanitti dargaggoon kun magaalaa Awwadaa irraa humnoota waraana mootummaa wayyaaneedhaan gara mana hidhaa birootti wayita dabarfame miidhaa guddaan qaama isaarra ga'ee jiru falaa fi yaala osoo hin argatiin hidhaarraa hidhaatti dabarfamuun caalmaattiyyuu garaa jabeenyummaa mootummaa kanaa kan agarsiisudhas jedhaniiru. Dargaggoo Mustafaan Abjuusaa Ganamaa Oromiyaa walaboomtee fi saba Oromoo bilisoome arguuf osoo carraaqu addunyaa kanarraa humnoota wayyaaneen ajjeefamuusaa dhageenyus reeffa isaa arginee maatii fi firoottan isaa kabajaan osoo hin awwaaliin hafuun keenya immoo godaannisa Oromummaa keenyaa daran ammeessee jira jechuunis namni kun dubbataniiru. Innaa reeffa isaatillee maarkuu hin dandeenye achumatti akka godhanii fi awwaalamuu dhabuu hin akka itti fudhannu hin agarreedha. Yeroon kaambii addeellee gaafadhu dhimmi kun nun laallattuu gamaa waajjira bulchiinsa magaalaa Awwadaa danda'an kumaandi booftii gaafadhu jedha. Kumaandi booftii inni lola bakka nurraa deemu waa'ee kanaa nun galchu nuti nurraa deemu maal barbaadda balbala kana baatee beeksaa jedhe. Gochoonni sukkaneessaan akkasii kun bara kanatti mootummaa wayyaaneedhaan saba Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru bilisummaadhaan yoo dhugoome malee madaan sabichaa kan qooro miti kan jedhani namni kun hidhannoon meeshaa waraanaa sabichaaf murteessaa ta'us dhaamanii jiru. Atileetiin Oromoo Muhammad Abdurrazaaq biyya Biriitiin gama kibbaa magaalaa Gilooster Shaayirii jedhamtu keessatti ajjeefamee argame. Muhammad fiigicha maraatoonii walakkaa Kaardiif kan dhiheenya hinjifate irratti dararaa mootummaan wayyaanee lammiilee nagaarraan gahaa jiru balaaleffachuun harka isaa wal jala qaxxaamursee mallattoo diddaa agarsiisaa turuun ni yaadatama. Abdii Fiixeem gabaasa qaba. Gaazexaan biyya Ingiliz tokko akka gabaasetti Gloucestershire gama kibbaa Qeesiiston jedhamtu keessatti jala bultii guyyaa dhaloota Yesuus Kiristoos ajjeefame reeffisaa kan argame atileetiin Oromoo kun daa'imummaa isaatiin ture kan inni biyyarraa ba'ee jedha. Qorannoo ajjechaa kanaarratti kan hojjechaatti jiran poolisiin biyyattii James Rico namni kun bakka argametti utuu hin taane kan ajjeefame bakka biraatti ajjeefame kan achitti gatame fakkaata erga jedhaniin booda ajjechaa kana kanneen qoratan yakka kana bira ga'uudhaaf dadhabbii malee irratti hojjechaatti jirraa jedhani. Poolisiin akka jedhutti hanga torban sadan darbanitti Muhammad kan inni jiraatu qe'ee Swansea jedhamtu keessa booda mucaasaa barbaacha gara Bristolitti dhufeetu kan inni namaan waraanamee ajjeefame.
Mohaammed akka poolisiin jedhutti haadha mucaasaa kana waliin gargar ba'aniiru. Dhaabbati baqattootaa biyyattii akka madda oduu biyyattiif ibsetti Mohaammed kan inni Itiyoophiyaatii gara Bristol baqattummaadhaan dhufe daa'imummaa isaatiini. Booda hawaasa Oromoof kan biroo naannoo sana jiraatan biratti jaalala guddaa nama horate yoo ta'u, namni Mohaammed jedhee maqaasaa guutuun isa waamu hin jiru. Hundumtuu Moo jedhee waamaa jedha. Moon atileetii jabaadhaa jedha. Ajjeechaasaa kana kan gabaase gaazexaan biyyattii kun maraatoonii walakkaa Kaardiif irratti sa'aatii 1 daqiiqaa 37 seenuudhaan yoo xumuru harka isaa wal jala qaxxaamursuudhaan cabiinsa mirga namoomaa mootummaan Itiyoophiyaa uummata isaarraan Itiyoophiyaa keessatti raawwataa jiru gara qalbii addunyaatti fiduudhaaf nama yaaledha jedha gaazexaan kun. Reebicha dararaa fi hidhaa mootummaan Itiyoophiyaa maatii isaarraan ga'aa turerraan kan ka'e Itiyoophiyaa gadi dhiisee ba'uuf dirqame kan jedhu maddi oduu kun Moon waggoottan 14 darban kolugaltummaan biyyattii keessa jiraachuu isaallee gabaasee jira. Mohaammed mul'ati isaa gara biyyaatti deebi'ee bilisummaa saba Oromootiif falmuu ture kan jedhu gaazexaan kun guyyaa inni jalqaba himataman bara 2014 yoo ta'u, bara 2015 isaan keessaa himatamtoota 18 seera farra shororkeessummaan himatamanii hidhaan hanga ganna 22tti kan itti murtaa'e turaniiru. Isaan kun kan isaan hidhaman ganna 3 dura mootummaan hojii amantii keessa harka galfatee jechuun hiriira mormii utuu geggeessanii ture. Godina Harargee Lixaa aanaa Odaa Bultumitti qabeenya barbadaa'eef tokkoon keessan qarshii 400 kafalaa jechuun loltoota wayyaaneetiin dirqisiifamaa jiraachuu jiraattonni OMN itti himan. Gochaan kun haaluma wal fakkaatuun gandoota baadiyaa aanaa Gammachiis keessattis bal'inaan itti fufee jira. Itichaa guddataa waan qindeesse qaba. Mootummaan wayyaanee karoora dogongoraa kan qabeenyaa fi maalummaa saba Oromoo sarbu baasuudhaan hojiitti hiikuudhaaf qophaa'u waliin walqabate mormii cimaan kutaalee Oromiyaa bal'oo keessatti gaggeeffamaatti jiraachuun wayyaanee irratti raafama siyaasaa guddaa dhaqqabsiisaatti jiraachuu odeeffannoon Oromiyaa kutaalee garaagaraarraa arganne ni mul'isa. Mormii waggaa tokko oliif itti fufinsaan gaggeeffamaa jiru kana keessatti lammiilee nagaan kumaatamatti lakkaa'aman ajjeefamuun isaanii garaa nyaachuudhaan quuquu dide waa'ee qabeenya barbadaa'ee miidiyaalee biyyattii irratti afarsuun itti xiqqaate lammiileen akka qabeenya bade kaffalaniif humnaan dirqisiisaa jiraachuu isaanii kan nuuf himan jiraattota godina Harargee Lixaa aanaa Odaa Bultumi. Godina Harargee Lixaa aanaa Odaa Bultumitti rakkoon jiru fakkeenyaaf asitti qonnaan bultoota irratti rakkoo guddaatu hojjetamaa jira. Fakkeenyaaf kafaltii humnaan oliidhaa jaamee kun kafaltii humnaa olii kafaltii nama tokkicha irratti jechuun qarshii 400 kafalaadha jechuudha. Jaamee afartaanii jiranii uummannileen bakka irraa kafaluu dhabee ministeerri bakka irraa kafaluu dhabee mana hidhatti hidhamaa jira. Kafaltiin kun warshaalee adda addaa barana gubatan sababa gartee hiriiratti jalqabatee gubatanii fi makiinolee gubatanii barbadaa'an. Kanaaf mootummaadhaan waajjiraalee adda addaa fayyadamuu barbadeeffaman san deebisnee ijaaruudhaaf kafaltii dirqama qarshii 400 kafaluu qabdanii jedhanii uummata hiraarsaa jiran. Saamichi maallaqa dirqisiisanii uummatarraa walitti qabuu kun kan adeemsifamaatti jiru aanaa Odaa Bultum keessatti qofa osoo hin taane godina Harargee Lixaa gandoota baadiyaa aanaa Gammachiis keessattis bal'inaan kan itti fufee jiru ta'u jiraataan aanaa Odaa Bultum irraa dubbisne kun OMN itti himaniiru. Aanaalee biroon keessatti illee raawwachaa jiran fakkeenyaaf aanaalee godina Harargee Lixaa keessa jiran jala jiran jechuun fakkeenyaaf kaafne aanaa Gammachiis keessatti gochaan kun jabeessee hammeessee raawwachaa jira. Fakkeenyaaf aanaa Gammachiis araddaalee aanaa Gammachiis jala jiran keessaa Siree Guddoo, Araddaa Bareemoo, Araddaa Rukeellee Agamtii, Araddaalee akka Dagaagaa, Araddaalee hunda keessatti wanni kun raawwatannamee raawwatamaa jiru. Kafaltiin humnaa oliidhaa uummanni itti hiraarfamaa jiru kun gaggeeffamaatuma jira as keessa qofaani. Galmee gurmeessa ayyaana ofaa jalatti kanneen himataman dhimma hoogganoota KFO irratti ragaa abbaa alangaa hafee dhaga'uuf manni murtii beellama qabee jira. Abdii Fixee dabalata qaba. Manni murtii federaalaa dhaddacha guyyaa gaafa mudde 28 bara 2016 ooleen ragaa namoota lama dhaggeeffateera. Abbaan alangaa himatamaa ja'affaa obbo Galaanaa Nagaraa fi himatamaa 11ffaa Bayyanaa Ruudaa irratti namoota ragaa ba'an dhiyaachuu isaanii erga abbaa murtiin beeksiseen booda qabxii ragaa isaanis dhiyeessee jira jedha.
Human Rights Project akka gabaasetti dhaddacha kanarratti obbo Dajanee Xaafaa adeemsi mana murtii sanaa gama abbaa alangaanis ta'e gama abbootii murtiitiin kan toora isaa hin eegneef kan haqarraa fagaate ta'uu sagaleen ibsatanii jiru jedha. Dhaddacha sana gara waaree boodaa abbaan alangaa ragaan isaa akka hin dhiyaanne bilbilas deebisaa akka hin jirre waan abbaa murtiif ibseef beellamni ittaanu amajjii 3 hanga amajjii 5tti guyyoota jiran keessatti. Harka fuunee daawwattoota keenyaa oduu isin dhageessisaa Usman Kumeetiin. Godina addaa Kamisee aanaa Harxummaa gandaa Fursee Murriitti manneen jiraatotaa hedduun balaa ibiddaatiin barbadaa'uun himame. Gareen Command Post balaa kana keessa harka qabaachuullee jiraattonni OMN itti himan. Jiraattota dubbifneerraa bal'inni oduu kanaa akka itti aanutti dhiyaata. Godina addaa Kamiseetti hidhattoota mootummaa jidduutti erga guyyaa kaleessaa wal dhibdeen dhalatee eegalee haalli jiraattota aanaa Harxummaa gandaa Fursee Murrii mudataa jiru daran yaaddessaadha. Haaluma kanaan manneen jiraattotaa hedduun balaa ibiddaatiin barbadaa'ee jira. Akka jiraattonni manitti loltoonni agaazii ilmaan keessan dhiyeessaa jechuun uummata gooluu bira darbanii manneen namoota ibiddaan gubaa jiran. Kaleessa gargaarraa eegalee ganamas itti dabalame gandi tokko guutuutti cufaatti gubate. Egaa mata dureen isaanii hidhattoota gandaati. Uummata kana dura bu'ee warri bobbaasee kana waa agarsiisu hidhattoota gandaati fi miiloo isaaniiti. Kan gubate loltoota agaaziiti warra saamanii dhufan. Akka isaan jedhanitti rakkoon kun kan ta'e halkan edaa ture. Balaa kanaan manneen hedduun manca'ee jira. Yeroodhaaf miidhaan namoota irra ga'e hin turre jedhan. Haa ta'uutii qabeenyi hedduun gubataniiru. Miidhaa kanaaf sababaa kan ta'an garee Command Post ta'ullee jiraattonni OMN itti himan. Sababaan miidhaan kun dhaqqabuu danda'eef mormiilee achitti geggeeffamaa jiruu fi guyyaa kaleessaa immoo wal dhibdee loltoota mootummaa jidduutti dhalateen akka ta'e siman. Balaa kanaan beelladootaa fi qabeenya jiraattota irra miidhaan hamaan dhaqqabeera jedhan. Gubate kanniisa jira kanniisa mana jala jirti wajjin gubate midhaan galchi kan mana keessa jira wajjin gubate kun waan isaaf bilisa ta'e tokko jechuudha. Uummatni sakitti waan rasaasi kaleessa banamee ture ammas uummati baqatee daggala waan jiruuf akkasitti gaafatan gandarratti rasaasi baname ganda qullaa gargatan ittuma kaaniiti shidanii biraafatan. Akka isaan jedhanitti balaan kun halkan waan dhaqqabeef to'achuudhaaf haalaan rakkisaa ture. Wayita sanitti bubbeen waan tureef ibiddi kun ollaa irraa gara ollaatti ceehuun manneen jiraattotaa hedduu balaa kanaaf saaxilamaniiru jedhan. Namichi tilmaamaangaa namni hedduungaa ganda tokko irraa darbeen sila gandi gargallaadha jira akka ganda sadiitti jedhamuu danda'ama walumaa galatti ganda hijiraa jedhamtu warra abbaa salam jedhama gandi sun gabaabumatti gandi sun guutuu cufatti ibidditti shidame. Jiraattonis balaa kallattiidhaan isaan irratti aggaamame kana balaaleffatanii qaamota badii irratti bobba'an ammoo ofirraa eettisuuf murannoo qabaachuu namni kun himan. Wanti kun waan jala haasoo miti. Nuti hanga dandeenyetti waan kana amma dandeenye wal cinaa dhaabbanne qabeenya keenya baduurraa waan barbaadeessu kana ofirraa dhorkuu qabnaa yaaduu qaba uummati. Wal dhibdee milishoota mootummaa jidduutti guyyaa kaleessaa dhalateen ammoo lubbuun namaatis darbuu himanii ammas haalli jiru hedduu ulfaataa ta'uu dubbatan. Kaleessa nagaa eegsiftuun naannoo Affaarii fi Oromoo gidduu jirtu tokko ni du'e dura ta'an qabee sunis Mamad Aliitee jedhaniini dura ta'an gandachaa immoo gubate kana immoo sanboruu fajaan ni madaa'e qaama uummata keessaa immoo shaafii fajaamuun innis madaa'e mana asinaa jira jechuudha. Dargaggoo Mustafaa Muktaar magaalaa Awwadaa irraa qabamee gara mooraa leenjii waraana Xollaayitti fudhatamee reebicha irratti raawwatameen ajjeefamuu hiriyyaan isaa dubbate. Reeffi dargaggoo kanaa maatii isaatiif kan hin kennamne ta'ulleen himameera. Itichaa guddataa akka ta'utti dhiyeessa. Dargaggoon umurii waggaa 25 maqaan isaa Mustafaa Muktaar jedhamu mana hidhaa garagaraatti mootummaa wayyaaniidhaan sarbamaatti kan ture mooraa leenjii waraana Xollaayitti erga dabarfame ajjeefamuusaa namni waa'ee dargaggoo kanaa itti dhiyeenyaan beekan tokko OMN'tti himani. Mustafaa Muktaar Mustafaa ennaa shoror keessitoota